Narraa ajjeesi. Yaa Rabbi, mucaa kana danqaraa gamasaa bishaan inni gad dhugeen garaa dachi galchi, yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya, ansi malee fira tokko hin qabu addunyaa tanarraa. Yaa Rabbii, mucaa kana na agarsiisi tasaa. Osoon isan tuqin na tuqe, yaa Rabbii kiyya, narraa itti biti, yaa Qaaliqa kiyya. Yaa Rabbii kiyya, ta inni gad dhuge Rabbi summii na atti godhi, yaa Rabbii kiyya. Wallaahi, yaa Rabbii kiyya, arra booda addatti jala basiin kaa'u nama abaaruun haraami. Ani hin xuyne, mucaan kun ifiif na tuqe. Yaa Rabbi, danqaraa quuqaa gama isaatiin narraa qabi, yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya, si kadhadhe, yaa Qaaliqa kiyya. Ta amma duraatu takka hunda naa qeebalu turte. Arra kanarrattiin si laala, yaa Rabbii kiyya. Waan ati naa gootu tanarrattiin si laala, yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya, an gartee wabii takka hin qabu. Yaa Rabbi, wabiin kiyya sihi. Kaaliqa kiyya sittiin himadhe. Yaa Rabbi, namaan itti himadhu hin qabu. Yaa Rabbii kiyya, fuula keetiin dhaabbadhe. Yaa Rabbii, guyyaa jimmata arraa kana qabu. Yaa Rabbi, mucaa kana quuqaa isaatiin naa qabi. Yaa Rabbi, akka aalamni dhagahutti naa dhageessisi. Marri maal isaa burree, yaa Rabbi, na agarsiisi. Sitti imaanaa, yaa Rabbii kiyya, sitti ol kannadhe magan. Magan, yaa Rabbii kiyya, mucaa kana na agarsiisi. Yaa Rabbii kiyya, reefka isaa na agarsiisi. Yaa Rabbi, akka addunyaan ajab jettutti, yaa Rabbii kiyya, na agarsiisi mucaa kana. Waan inni irraa dheenne naa danqari, yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya, ani san xuyne. Kaaliqa kiyya, nageetti hin buune. Siin kadhadhe, ani miskiina. Si duraan dhaabbadhe, yaa Rabbi, obboleessa hin qabu, obboleettii hin qabu duniyaa kanarraa. Yaa Rabbi, mucaa kana naa danqari. Yaa Rabbi, mucaa kana naa danqari. Yaa Kaaliqa kiyya. Yaa Rabbi, yaa Allah, si kadhadhe, narraa qeebali, yaa Rabbii kiyya. Ulleen dhaabbatee salaatu obboleeyyan kiyyaan, wallaahi, Rabbitti isinii kakadhe. Ammaas ani nama obboleessa hin qabne, obboleettii hin qabne, fira tokko hin qabne. Wallaahi, yoo dhugumatti gartee an arraan tana Dhiisi. Dhiisi, Muniira. Dhiisi. Dhiisi, aboo bira kuti. Aboo qeerroo. Mee qeerroo maadiraa buca keessa. Maaluma yaa obboleessa kiyya. Yaaboo keessa namaan beekte, yaa obboleeyyan kiyya, ta'a. Yaa keessa namaan beektan, yaa obboleeyyan, Rabbi sodaadhaa, warra komantii. Wallaa keessa namaan beektan. Qulqullina namaa namni kun hangam takka wasaqaa hin beektan wallaa. Taa'a, yaaboo, nama zallamina, namas gubbaa taa'eedhaaf. Taa'a, nama zallamina. Wallaahi, akka malee taatanii taa'a. Namni dilli as gubbaa koflu kun akkanuma koflan seena. Taa'a, yaaboo. Subhaanaka yaa Rabbi. Muniira, miira keessaa bee. Wallaahi, komantiin takka takka nama butti, akka malee nama butti wallaahi. Waan keessa isii kana qulqullina isii beektu fakkatti aartii beeka. Wallaahi, si butti wanni gariin ni dhiisaame. Muniira ee. Muniira. Yeelee. Miira keessaa beekee Rabbi jazaa kafaluufi. Wallaahi, Rabbi nama nu zallame Rabbi haa zallamu. Aboo, yoon sharmuuxummaa qabaanne, laal Oromoo, yoo naa fi Muniiraa sharmuuxummaa qabaanne, ilma ilmoo ta'in sharmuuxummaa Rabbi nurraa murin. Wallaahi wabillaahi kariim. Yoo nuti nama zinaa hojjetu taate, abboon saaxil Rabbi zinaan nu haa baasu, wallaahi laazii. Yoo nuti immoo qulqulluu akka jiru sharafaan eeggannee TikTokuma kana obboleeyyan keenya wajjin buhaarrennee dhufne baantaame, Rabbi nu haa agarsiisu wallaahi. Yoo nuti, wallaahi laazim, du'aan teenya lafan buutu nuti hiyyeessa. Wallaahi wabillaahi kariim, yoo naa fi Muniiraa sharmuuxummaa qabaanne, sharmuuxummaan hawaasa dura Rabbi nu haa gaallatu. Ta Rabbii jaala wallaahi. Wallaahi, hoo nuti zinaa nama dalagu taate, nama haram namaa nama fuudhu taate, nama haqa namaatiif dhaab namaa nyaachuuf dhaabbate hoo taate, wabillaahi kariim, oolcheen bulchiin Rabbiin wallaahi akka ifii qabuun hawaasa Oromoo dura nu haa qaanyeessu. Ati gaafa kiyyaa Rabbii yoon haqa namaas wani namaatiif sharmuuxummaa guyya tokko kana zinaan ni jedhee dalagee beeke, Rabbiin wallaahi na Oromoo dura na haa qaanyeessu. Wallaahi, warra jala jirtan qalbifadhaa guyyaa kana. Yoon guyya tokko zinaa qalbifadhee, zinaadhaaf akkana dhaabbadhee, dhugatti hawaasa irraa cufadhee hulaatii danqaradhee hin zinaa godhu taate. Wallaahi laazim. As gubbatti dhufee nama sheeka sheeka maxxalee waan taame, an sheeka sheeka maxxanu, Rabbiin ifa nu haa baasu. Nu zallamtan, Rabbi isin haa zallamu. Wabillaahi kariim, Rabbi isin haa zallamu. Keessa namaan beektan. Keessa namaan beektan, kan nu zallame Rabbi isin haa zallamu. Akka ifii qabuun zulmiin ta Rabbii jabdu, ta Rabbi isin zallamu jabduudha. Rabbi isin haa zallamu. Nuti garuu hawaasa keenya kana wajji buhaaruuf gize dalagaa finne dhufna malee, taphachuuf dhufna malee, hawaasa Arabaa keessa jirra. Dalagaadhaaf Oromoon walitti hin dhufnu, tanaaf dhufna malee, wallaahi, guyya tokkollee nuti as gubbatti zinaa hojjechuu fi Maalii fi jinnii fi insii fi gizee gallallee haqa namaatii fi zinaaf iyyaan wallaahi. Wallaahi laazim. Nuti nama guddaa ijoolleen taane jazaa rabbi isinii haa kafalu. Nuti komanti irraa isa haaraan jirru jazaa rabbi isinii haa kafalu. Arra naaf muniyaa walifnee du'aa godhachuu jirra. Hiree waliin nu finne mana tokkotti du'aa'ii godhachaa jirraa naman tuuyne nu lakkaftaniimi rabbiin isin haa isin isin haa gartee isin haa lakkafu rabbiin. Rabbi isin haa lakkafu wallaahi laazim. Rabbi isin haa lakkafu akka ifii qabu. Nuti nama lakkafna wallaahi. Dullatti jettan maarra jettan nu arrabsitan nuti umrii teenyas ni beeyna. Daawwiti za'a 24 ilaalla. Umrii hagamiin nurraa deeme hagafii nu haga nu hafen beeynu malee haga hucciifne ni beeyna. Baleen kiyya haga hucciifne ni beeyna. Sadarkaa namarras haga jirru ni beeyna. Namni kun daawwititti ilaala za'a 24. Zamana daawwitiin mana tokko keessa bakka ja'a bakka torba dhaabbattu kanatti isin waa namatti himtan. Si galtee za'a rabbiin dhaladhu jee nama kun dhalata za'a namni rabbiin du'i jetti waa hundi rabbi biraa. Nuti sila umrii teenyeef deebinee isin hojii dhalachuun taatee dhalanna. Dulloota immoo sadarkaa dulloominallee hin jirru nuti. Gaheessa namaa jaamna. Ijoolleellee hin jaamnu. Si galtee ammoo anta dulloota tanarraa isin aaru taarraballee illee hin aaru. Maaliif nama lakkaftan? Maaliif nama arrabsitan? Maaliif? Aboo mooraalii teessan rabbi isin keessaa fuudhu akka mooraaliiti jedhu. Du'aa irra du'aa godhachuu jirtu kabajaan. Urgaa godhachuu jirtu tana baan taame mooraalii si keessaa butu obboleessa kiyya qeerroo. Mooraalii ta'e baan taame kooti si keessaa mooraalii tette citte si keessaa dhaga yoo malqiyaamaa mooraalii hin gartu wallaahi. Wabillahi karim. Yoo nuti dhugumatti wasa taane uummata diinaa hojjetu taate rabbiin mooraalii teenya nu keessaa haa fuudhu. Yoo ati immoo dhugatti nu zallamte rabbi jazaa si haa kafalu. Masina baaru gama kiyya. An abaarsa tokko siin kun. Wallahi sina baaru gama kiyya. Ammoo rabbi jazaa si haa kafalu akka dalagaa teetti si haa kafalu. Akkan. Har'a guyyaan jimmaadha. Har'a fitti fanneenee du'aa godhannee ol bira dhufuun dhaqqabne. Ol baane aboo rabbi illaalate. Kooti ati wallaahi billaa si haa hojiisu rabbi. Ati hamilee ta'e rabbi si haa dha'u. Hin gammadin firraan gammadin duubati. Bushaayi. Wallaahi bushaayi. Bushaayi wallaahi. Rabbi si haa busheessu. Yoo nuti dhugumatti kafulaa cufannee gartee dhugatti nuti rabbi ija rabbii tana irraa qaanfachuu dadhabne hangafa kiyya. Yoo rabbi irraa qaanfachuu dhabee an zinaa hojjedhu. Duuba ijji rabbii tuni laal namni hulaa cufattu sin argu. Namni ilmi namaa hulaa cufattu sin argu. Yoo ati hulaa cufatte rabbiin si arga. Yoo ani ija rabbii tanarraa qaanfadhee dhugumatti an guyya tokkicha laal guyyuma hedduu rabbiin zinaa naa mijjeessee wallaahi dhaaziim laal wallaahi ani ani intala bareedduu qacalee tana taati gartuu ana. Wallaahi rabbiif jecha waa dirii meeqa dhiise haqa namaa meeqa dhiise rabbi biraa waa qabaadha. Yoon ija rabbii tana qaanfadhee malee kan narra jira jedhee dhiise jazaa rabbi isin haa kafalu Oromoo. Yoon rabbi irraan qaanfatanii guyya tokko rabbii kiyya akkana rabbi irraa qaanfachuu dhabee waa dalage baan taame rabbiin uummata Oromoo duratti na haa qaanyeessu qabadhuu taate. Guyyaan jummaa qottee qabadhuu taate. Haganuma keessa namaan beektani. Akka nu lakkaftani rabbi isin haa lakkafu. Wallaahi rabbi isin